khuda tokko kennina amma miliyoona khuda tokko fidaaga فوتو ميساتك كانوا لطفا يا عندي فوتو تلطفا له وجانسي قال فوتو ما تكبيچانو لطفا هي فوتو ميتي اما كنو لايفي وسني دبرسي فوتو نغي غوديو تا فوتو ديس كنو لايف سي دبرسي مليون كنو تكچاس كنيغا اتي غبرسيون غباس نتو مليون ديدم سكننا سيميتين جرا سو وروتن ايالا لتوني الرغدان إساني داتا وجي سرچي غونو وربي علاتنا أرومو جيكو جيرو أوبيديو متينيا بيت أني أوبيديو دا مسينسو تمخينيا داتا خينيا نوتي أوبيديو نوجي سرچي غونو وربي علاتنا إسين جيكو جيرو إتنتو هفتر راقبه هندسي داتا وجي جيكو غونو مسينسو تخينيا خواغورتين وجلا بدسي غلي مسيسو تخينيا خواغورتين جلا بدي تنخيسا أبيتشو باملا الرمال دامي أبيتشو باملا الرمال دامي خنوتي أبيتشو وري أبيتشو أركو برباد واي وري أبيتشو أركو بر أي ونينا دبينا أبيتشو تن أركدا لا إله إلا الله لا إله إلا الله هذا والحرب يا ربي يركب مدو طلعت كمان كنا درس يازو ترانا من مناسكنا إسرائيل مورال الجيك دسيلال وي أبيتشوكو وي أبوكو وي شاركو دمي وي من فلقاو إيرا بكرة بطلال يا دياسبورا ورا برجر جلا جارتي جلا وثالث وبخيه करते सूफो फते सबूना इबगुड गोते इबगुड Tagaibo, afaan Oromooti. Way. Gootummaansa hamleensa yolkaadha. Diinni amma biyya keenya hubachuu waan dandeenyeef salphaatti nu laaffise waan qabsoo bara dheeraa aarsaa bara dheeraa huqqatee jira xiqqoo abuun kiyya way abuu kiyya ishee bicuu tokko huqqatee jira na jala way gammoojjii keessa deemaami way ayyaallaa lattoota isa hoogganaa turre haala jijjiiruu waan barbaanneef gara Oromaatti dhufnee jirra akkuma agartanii rabbii na dura jiru kun amma kaleessaatti diinaan dhaabamee ture waraanicha makaleessa goonee qabannee jirra waraanni mirqaanee akka gammadu dhagaye iyyanna dhagaye sagalee isa duuba diinni nu tuffatee gara biyya keenyatti gale kun amma awwaalamee way nuti aarsaa ta'uu kabaja abbootiin keenya aarsaa ta'anii biyya kana kabachisee turanii jiru amma immoo diinni dhiyoo fala akkuma waan salphaatti moote waan barbaade gootu fakkaatu dhufe kana qaaneessine ijoolleen keenya sodaa malee qaanii malee biyyatti jiraatan uumuun nurraa eeggamu. Sheer godhi Daviiti. Feesbuukni abbichuurra sheeriin goone haa gubatuun jaa. Sheer godhi. Invite godhi addunyaa waliin gahe. Bakka kulfii ta'anii adda ba'an hin qabanna. La ijoollee qeeroo isa bira tetteessu garte. Nama ifa amanee muummicha ministeeraa ta'ee 4 kiiloo keessaa bahee. Fedhiin keenya tokkummaa biyya kanaa eeguudha. Fedhiin keenya bilisummaa biyya kanaa eeguudha. Fedhiin keenya yaada diinaa cabsuu balleessuudha. Kana hunda muhiim goona.
Akkas. Arsaan kaffalamaa jirus kana fiduudhaa fi anis guutummaan addatti galee mishigii galee kan inni hojjechaa jiru kan milkeessuudhaa fi milkaa'aa jirras. Akkas. Seenaatu dhokatee abbootiin keenya mishigii galanii du'anii biyya kana bilisoomsanii sirnaaf biyya tursanii jiru. Amma gochaa kan jirru jechaaf miti waan bakka haalli mijateetti miti kana keessa ciisne mishigii keessa ciisne bilisummaa uummata keenya bilisummaa Itoophiyaa kabachiisuuf waan kaffalamu hunda kaffaluuf qophaa'aa ta'uu keenya agarsiisuudhaaf dhaloonni egaa barumsa waan kalee viidiyoo nanaasa ilaali deemi waan irraa bichuu naasa'uu fi tanii nan kalee haasa ilaali bilisummaaf biyya boontuu taate ijoollee qaba dabarsuudha inni kaan egaa jalatti kana nama kokkoflaa bar waraana dura dhaabbatee kokkoflaa muuxannoo fudhatanii gara fuulduraatti fuukan jedhu ijoollee keenyaaf dhiisna hojiin keenya garuu akka abbootii keenya qabsoofni aarsaa taane biyya keessu akkas la waraanni katti isa maraat way jaalaluma waraanni isaa qaba okay ga mee jaldeeysi diyaasporaa tokko maal jaldeeysi diyaasporaa tokko mee jaldeeysa diyaasporaa tokko dhagaa gaawaan inni jiru dhagaa jaldeeysa diyaasporaa diinni amma biyya keenya abbichuun itti himuu jiramma waan dandeenyeef dhagaa salphaatti nu rakkise waan qabsoo bara dheeraa mee dhaabbadha waan jaldeeysi kun juun irra himi warra isaa wajjin hojjetu jalaas miliqe ituu gaafattee dhuguma siin jedhan namatu gaafattee fi damma qama qonni nama kanii aktiin jedhan kun lafa abii jiru waan jiru beeku natti fakkaata badeeranitti mee jaldeeysa waan jiru dhageessa jaldeeysa waan jiru dhageesse miliqi nama jenne miliqi isuma si'ee bar kun miseensa keenya beekadha namichi kun daataa keenya chee goonee jirra nuti oppiidiyoon amma diqaaluma teenya isin cinku jira biyya alaa tana diqaaluma oppiidiyoo diqaalaa teenya isinirraa walitti qabanna dowwoori oppiidiyoon isinirraa walitti qabanna sigale memma jaldeeysi fuula godaa kun wohuma inni juu dhageeffadhume miliqee nama hunda jalaa miliqee jira badee jira bishooftuu qubatee asmara kutee jira miliqee jaabar yaa buleessumee jaldoo kana dhageeffadhu abbichoon deebiseef lolaadha qe'ee dirree lolaannatti sana isaantu jedhee nuyi tokko ragaa arganne hin qabnu dirree lolaa dhaquu isaati tokkoffaa Abiy Ahmed onnee ittiin dirree lolaa dhaquu hin qabu dhage amma kanagaa Abiy Ahmed dirree lolaa onnee ittiin dhaquu hin qabu jaa jaldo kun jaldo Abiy Ahmed dirree lolaa onnee ittiin dhaquu hin qabu jaa hoggi Abiy Ahmed dirree lolaa irraa arra nuu dabarsu mee ittantuu hafte siidhiira deemi mee biyya Afrikaa takka biyya kanaatiin dhaquu deema ji'a annaawunsi godhi Itoophiyaa miti Itoophiyaa silaa'u jiruu teetuu dhaquun teessu biyyuma Afrikaa takka biyya kana Masrii taatus Suudaan taatus Keeniyaa taatus guyyaa kanaatiin bararaa ati dhiira onne qabda sigale ati Abiy irra jeeyna mee ittantu hafte video kana share godha biraan naagaa keeysaan itti erga yaa ittantu hafte Abiy Ahmed onneen qabu Abiy Ahmed ni sodaata onneettiin dirree waraanaa dhaquun qabu jetteemi mee ati jeeyna ati dhiira biyyuma Afrikaa takka dhaqime Ingiliz keeysaa bahi yoo dhiira taate dhagay mee waan inni haasa lolatti bahu tokkoyyuu hin qabu lolas dhagiru amma immoo diinni dhiyoo kala dhagay abbichuun akkuma waan salphaatti moote dhagay fadhu ijoolleen keenya sodaa malee dhagay dhiirti dirree lolaa dhaquu isaati tokkoffaa Abiy Ahmed onnee ittiin dirree lolaa dhaquu hin qabu beekumsa dhiisiitii onnee dhuma ittiin lolatti bahu tokkoyyuu hin qabu lolas dhagiru amma immoo diinni dhiyoo kala akkuma waan salphaatti awara wakome bedam tokko ragaa arganne hin qabnu dirree lolaa dhaquu isaati tokkoffaa Abiy Ahmed onnee ittiin dirree lolaa dhaquu hin qabu beekumsa dhiisiitii onnee dhuma ittiin lolatti bahu tokkoyyuu hin qabu lolas dhagiru amma immoo beekumsa dhiisiitii dirree ittiin lola dhaquu hin qabu namichummaan fuula godaa kun namichummaan bineensa fakkaatu kun kan fuulli isaa poopoo girrisaan itti fincaanu fakkaatu kun
koloneel abiyyi jee yaamuun turre koloneel jechuun maal jechuu nama lolu jechuu nama warra lolu ajaju jechuu koloneel abiyyi dooktar abiyyi jechuun dhiiseeti koloneel abiyyi jechuun hin turre hay arra duuba gaafa suuloluu ture abiyyi amma kana laa gaafa suuloluu ture konoleelummaa fudhate hay akkamiini duuba onneettiin gartee deemee loluun qabu akkami jechuu danda'a nama lolee lolchiisee sigalee muuxannoo fudhatee konoleelummaa fudhate kan inni nu koloneel abiyyi jee yaamu jiru hay abiyyi ahmad bar abiyyi namuma inni beeku mee onnee maaliin safare akka abiyyi onnee hin qabne mee maaliin safare mee ati onnee qabdaa biyyuma afrikaa takka dhaqe bar tigreen isin biraa deemitee tigraay keessa lolu jirti isin biraa deemteetii bar mee ati sii dhiiraa sii jeeyinaa ittantu hafte mee ati afrikuma dhaqime sii jeeyinaa sii dhiiraa afrikuma dhaqime rabbi nama si godhe guyyas ati dhugumaan dhiiraa ati dhugumaan gootaa ati dhugumaan wanniidhaa jenneeti sii fudhannaa jechu so amma kana fa'aatu gaa amma kunoo kana fa'aatu dhiyoo tana dhaabaan dhaaba jee rakkina oromoon narra jiraa jaabarsan hayyuu keenya jedheeysa oppiidiyoon keenya tokko oppiidiyoon keenya guddaan tokko yeroo geessee janiin maqaa isaati oppiidiyoodhaa beek miseensa keenya sigale joolluma teenyaa isin dhibu jira diqaalotuma keenya kanu jalaa badee isin dhibu jiraan isiniin jeebaran وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته دكتور هنغاسا كبجمو في جالتهم مي دكتور هنغاسا اتنتو هفتي وان جتو لغي فرد لغي فرد دكتور هنغاسا أبي أحمد أني إندري لا أكون كم moote waan barbaade gootti fakkaatu akka kana qaaneessine ijoolleen keenya sodaa malee qaanii malee biyyatti jiraatan dhagee dhalootaaf yaada Indree lolaa dhaquun qabu beekumsa dhiisiitii onnee dhumatti lolatti ba'u tokkoyyuu hin qabu lolas dhagiru amma immoo diinni dhiyoo fala dhageessee mi dooktar Hangaasaa rabbi sodaatu abiyyi ahmad onnumatti lola dhaquun qabu beekumsa dhiisii bar namni kun nama koloneel abiyyi jechuun ture bar waraana beekee hoogganee sigale kutaa waraanaa meeqa adda addaan baasee riidiyoon ordara kennuu ture makkanaayizii waraanaa ka adda addaa hunda kan amma girrisaan hayyoota keenya gootota keenya beeytota keenya kan girrisaan jettuun kanarraa eegalee hundito beeke tokkumaa beekii sigale irra guddaan girrisaa beekaan kanaa jechuudha. Mee kanaa Oromoo bakka bu'aa talkaashaa qushaasha sigale guyyaa dheeraa miidiyaa wayyaanee irra teessee wayyaanee wajji ilmaan Oromoo arrabsaa ooltu. Memma tanaa Oromoo bakka bu'aa tanaatu Oromoon anaa hayyuu Oromooti lakkii ati hayyuu Oromooti mi hayyuu girrisaati hayyuu hooleyyii akka keetiiti. warra gartee mataan akka keetitti tuqame arra maaliif kijibdan ja'aniin aboo kijibni kalee maali abiyyi ahmad kanati onnee ittiin dhaquun qabu onnee ittiin dirree lolaa dhaquun qabu nuun jettu sun dirree lola garree obboleessoo maaltu deemaa jira jee namni gaafatu hin jiru jechuudha maaliif hooluma akkasaatira anamma yooniin asii waa balleesse kaabbutaa waan akkanaa maa balleessiteettee na gaafattii bar ijoolleen ta'e sigale kaab maalii wanni deemaa jira sun waan akkana takkaayoo gubbarraan na gaafachuu dhiifte keeysaan dhufte informeeshiinan taane naasayini informeeshina qulqulluu nuu kenni naan jetti namni akkasi kaa sigale hoolaan ammoo harreen warri mataan isaanii qulfii kana hayyoota keenya jedhani amma kanaa dhiyoo tana World Congress World Oromoo Congress jedhaabe bar Oromoo matana qiyaamaan qabatte kan hoolaan hundi dhaaba dhaabuufi bar dhaabne nuti dhaabne hunja sigale bar cufti si miseensa keenya beekadhu opidiyoo teenya bar jarre amma walaa yaroon geesse jettamoo walaa ittantu haftee tana jettamoo walaa jaawar maamad jettamoo walaa everything is miseensa keenya is our member sigale
Hoggi daataa keenya sarchi goonee nuti oppiidiyoonni waajjira teenye hoggi daataa keenya sarchi goonee laallu everything maqaan isaanii nu bira jira sii galee. Maaliif miseensa keenya, meembara keenya, everybody sii galee. Hundi isaanii miseensota keenyaa jechuudha. So asiis miseensotuma keenyaan nu akaalifu jira. Akkuma biyya keessaa miseensonni keenya nu cinku jirutti miseensota keenyaa jechuudha. Amma kanaatu gaa idea eenyu Tsaggaayee Araarsaa kan rabbitti fedhe idea kiyya na jalaa hatan jeen lolu jira bar. Idea kiyya na jalaa hatanii jeen lolu jira bar Tsaggaayee Araarsaa. So idea Tsaggaayee Araarsaa jalaa hateeti. Abiy Ahmed beekumsallee qabu. Onnellee qabu. Oso onne qabaatu baate akkami konoleela sadarkaa konoleela bira kutee. Warra arra isin gartee jala yaatanii oppiidiyoo sii taanaa ergamtu sii taanaa yaa wayyaane rabbi sodaadhu lal anaaturra fe'amuu bar seenaa jinjimoo takka fe'amuun beeytu jedhanii ari'anii bar awwala loo tokko fe'amuun beeku nuu sirri fe'amuu beeka jedhanii wayyaane irra walloluu turanii midheengadda asii wayyaaneedhaan anaa sirri si ergamuu beeka anaa sirri si fe'amuu beeka warra isin akkasi miila arraabdanii gajjettanii goftaa koo jettanii sujuuda buutaniif sani sigale beeytota isaanii hunda warra akka abbaa Isaayee kan warra akka gartee Siyyuum Masfiin kan warra gartee Sifaat Naggaa rabbi wayyaanee waaqa keenya kan wayyaaneen jettuun sigale san hunda fuudheeti abbichuun waaqa deebisee jechuudha onnee isaatiin gootummaa isaatiin beekumsa isaatiin sigale warra gartee yoo isa tuuyte isa tuquudhiisi isumaa ijaammillatte Itoophiyaa san dhaadannoo girrisaati gaatu yoo nama nuti jennu kana tuuyte Itoophiyaa san keessatti qiyaamaa sadaffaa sittaa daqiiqa 5 qofa addunyaa tanarra hin jiraattu warra jaaniin hunda qaccam godhe hidha sigale hummaali gootummaa bar hun gootummaa jechuun biyyumaalaa ta'anii iyyuudha baqatanii gartee iskoolaarshiippiidhaan chaabbuma keenya oppiidiyootiin dhufanii asii ummata burjaajeessuudha gootummaan kana gootummaan ittantuun haftee beeytu kana sigale soo saniifu obboleeyyan kiyya hayyuu girrisaa baga gartanii jechuudha sheeka girrisaatii gartan gaa ka miliyeena 50 haadhumu jaawaraa jiraatu lubbuu nama tokko sigale kana gaa kan isaan hayyoota keenya sheeka keenya qeensi keenya jedhanii kan isaan jala yaa'an kanaa jechuudha kanaatu nuutu Oromoo bakka bu'a siin jedha namni Oromoon beeyne kana faalaalee Oromoo tuffataa jechuudha amma wayyaaneen summee akkam jettiin miciyyoon harmeellaan dhiyootan maal jette harmeellaa aragaay ummata amadii 27 cafaqamuu ture miilli raacituu ture wayyaaneen cafaquu turte ka isaan jala deemuu to istu amazing jette sigale baay'ee na ajaa'ibsiisu jiranii hangan takka namni nu tuffate sigale harmeellaan sun beeki intala wayyaanee miciyyoo Tigreetii be ummata isaan akkas godhan ka caccab sigale nuti oppiidiyoo nuti wayyaanee turre nuu jira siin jedha akka waan Oromoon bakka buufattee ambaasaadara Oromoo ta'ee as taa'u jirutti afaan Oromoo ta'ee dubbatu jirutti Oromoodhaaf wayyaanee irra jira jedha sigale bilisummaa akka warra walloota akka rabbi isin hin bilisoomsin andu'aayin isinii godhu bilisummaa walloo guyya lamaan takka gartanii way walloo alaabaa dhaabbatte walloo bilisoomte Oromoo Maaleeyda Oromoo Maccaa Oromoo Booranaa Oromoo Bareentumaa Oromoo Tuulamaa walloo bilisoomte guyya lama booda aboo maal walloo dhumu jira maaltu warri dheengadda mootummaa cabsee isin bilisoomsee makalaakiyaa kaan guysee mootummaa diigee sigale alaabaa zib godhee isinii dhaabee qaltanii nyaattanii dhiichiftanii itti wal fixxan sun waan xayyaaraan isinirraa dha'uun qabu
makalaakiyaa isinirraan deebisu bu'a maal ummata nagayaa xayyaaraan dhumu jira bilisummaa akkasirraa rabbi isin haa baraaru jechuudha du'aayin isinii godha sigale bilisummaa akka sigale የጨረቃ ቤት ነው ጃና ማሪ ሲገለ አፋን አማራቲ የጨረቃ ቤት ነው ጀኒ ሲገለ የጨረቃ ብሊሱማ ነው ጀኒ ሲገለ ብሊሱማ ከሲቲ ሚቲ አብቹ ማልጀ ኑቲ አርሳታኔ ሲገለ ኑቲ አርሳታኔ ኑቲ በኔ አንጅራዴቲ ኛዳ ሚቲ ቤከ ሲገለ አንጅራዴቲ ኛዳን ጀኔ ቤከ ዲና ከነ ጨጨብሴቲን ዴቢዬ ገርቴ isin gabroon fadhaan jennee beekan ana aarsaa ta'e ilmaan keenya gammachuu naa jiraatan namni mataa qabu dhalootaaf yaada namni mataa qabu biyyaaf yaada namni mataa qabu sabaa sablammiif yaadaa jedhe warra aangoo isaaniitii jecha aangoo nuun qoonne aangoo nuun hirre aangoon arkanne hirmaata aangoo keeysan dhufne jechuu jecha wayyaanee wajji walii galee jechu arra girrisaa miidiyaa neetwork hanga hudduu nurattutti hudduu kursii lafarrigaa mucaan maraattuun booranaa sunfaan igele maraattuun afaan isii ballaa sunfaan mee hangam takka nuu faarsi jedhanii maallaa kafalaniif bar numa iyyi jedhanii igele dhibba shan hoggii godhaniif ni iyya kuma godhii dhalchiisi jaan kuusi igele rimaa inni katti dhibba shaniin iyyuu kana kuma godhiif jaan kuma hoggii godheef laal numa albaan sinje yun ingida hatisa tigreed abbasa qofa oromo abrahim birru anin beeku namaan hin beekne irraan dubbadhu sigale wanti tu maraattu mataa nu fayyaan qabu wanta boorada amma waa hedduu naasoynu lal irra guddaa namni dur kalloo matarra jetan faa jira isin baadiyyaa tanan beeytan rakkoon teessan tan loon hoggii matarra sijjatan mataan fayyaa sin qabu wanta dur gaafa loon tiisuu ture san loon matarra jetan sigale wanti mataan fayyaan qabdu dhibba shan itti kenneetuma girrisaa afaan isaa hadisti afooshaa fakkaatu san hanga asibban sigale dhiiro booda maaliin ta'utaa dhiiro booda qaaniin na qabdii dhiiro booda sheemiin na qabdii dhiiro viidiyoon kiyya kun waraabamee taa'a booda seenaan maal na gaafachuu teessi sigale amma ufi qaanfachaa jiranii jechu warri profeesaraa fi maarre girrisaan duratti gartee Ameerikaa biyya nuudii gajeenii asii iyyuu ture amma ufi qaanfachaa jira jechu namni mataan dalagu so kun isa bireen jiru jechu kakkanaa kana ichirra guurratanii iyyisiifatanii jechu so kanaan hayyoota keenya janga hayyoonni girrisaa kan yoo kun harroota keenya malee nuti nuuf hayyoota badhaadhinaaf hayyuun keenya goota 4 kiiloo dhiisee du'eetiin aarsaata Itoophiyaadhaaf adda Ameerikaan dhuftee gartee asirra bashannantu adda Awurooppaan dhuftee asirra bashannantee haati Itoophiyaa haati Oromoo haati biyya sanii boohaa sigale dhufanii khaalsii faranjii irraa jijjiiranii irraa miican biyya sirratti dalaydee jiraachuu dadhabdee addaan kana arkuu caalaa du'eetiin biyyee hajuu kanaa jechuu hoogganaa jechuun kamiila namaan dhiine kana hoogganaa jechuun kamiila namaan dhiine kanama jala kanan taan kanama jala shinlaan jen kanaa jechuun so amma haasawaa kiyyaa kakalee keessaa hin isin xiqqoo tokko abbichuun har'a haasawaan hankalee haasa'e har'a naaf mirkaneessee jechuudha diinota keessaa fi alaatiif dhaamsa waraana kana wannis dhufneef jedhe diinota keessaatii fi alaatiif akka Itoophiyaaf daaraa ta'an akka Itoophiyaaf dhukkee ta'an akka Itoophiyaaf caccabnu akka Itoophiyaa irratti gartee Itoophiyaan qoosaan beeyne sigale itti mirkaneessinee aarsaa taanee dhaloota ijoollee teenya booha osoon hin taane gammachuu dhaalchisuufi jedhe viidiyoo tiyyatanii hankalee waraabee anuma jala gasseen ilaale bakka lamattiin qoodee jechuu xiinxalee ay sheekka abbuto ay sheekka abbichuu wanni lola kana deemeef waa lama jeetiin lafa kaa'e lameen tokkoffaa warra dheengadda baqate ilmaan baafate
way isin qofa gannaqee deema akkam taatan je'ee ummata burjaajeessuu ture san biyyaan irraa baqadhuun qabu biyyaan itti cilee ta'u malee isiniin jenne ankal kaluma kaleetan sigale tarasde guyyuma khamisa arra jimmatan khamisuma kana isiniin jenne abbichuun arra jimmata gabbeen na mirkaneessee lal dubbin gootaa kana walirra dhufti sigale dubbin gootaa kana walirra dhufti lammaffaan isiniin je warra aboo baqadhu si dhufanii yaa aboo kuno maayila diidam qofa jiranii yaa biyyaa makuno xayyaarallee sii qopheessine manallee sii qopheessine hoggii biyya alaa si geessinellee kiraan kafaltu ustee teessee sammuun gartee laaltee dubbattu akkana walirra dhufti jechuudha. Gabbuu ilaali waan nan kalee siyaasa gabbuu ilaali waan nan kaluma kalee tana dubbadhu. Tanaafiinan yeroo hunda gana moluutiyaaf siidaa jaaruu teessanii isiniin jaaje. So taarraati arra diinonni Itoophiyaa laal namni tokko ganallee wanni beeytanii injifachaa deemaa wanni beeytu guyyumarraa gartee rakkoon irraa gabbu'aa deemti malee itti dabalamaan deemtu jechuudha. Diinota keenya guyyumarraa salphachaa deemu jiran. Sigale khaleessa warra hattootaan viidiyoo arra isinii maxxansee jira. Na jala seenaa laala. Warra gartee ambaasaadarota warra torbaanitti Itoophiyaa irratti gartee shira xaxuu ture. Misooma dhaabbata misoomaastudha. United Nations mataan isii basaastu. USAIDin basaastudha. Sigale kun kan ittiin gartee biyya Afrikaa tanaa fi biyya Arabaa tanaan ittiin diigan hundinuu si'aa'eedha. Warri sun ammani salphatee jechuudha. Ifiifuu wal fixu jira. Abiyyi akkam waliin jaanarra edaan abiyyi nuti Itoophiyaatti ni balleessina jennee abiyyi nuti Afrikaa keessatti balleessina jennee nu keessa jira eeysumaa fuudhee edaan namichi numa bira taa'u jira janiif sakatta'u seenanii jechuudha. Abiyyi abatali way abiyyi abiyyi Itoophiyaa barbaannu jiru amma wal fixu jiranii bar hanga White House-tti hanga Jeffrey filtameen baatutti walit dawwalanii eenyu khaycitii tana kana eenyu kha viidiyoo tana waraabe eenyu kha tana nu jalaa baase ozoon isaan tana wal fixu jiranii Itoophiyaan irraa hayyama isaan Itoophiyaa keessaa qaban kaansil jalaa goote hay ganaa Itoophiyaa dhaquu hin danda'u way ganaa honxooxxoo waliin arku way raahaa finfinnee sanii waliin arku foowwa addiitii waliin arku wiskii finfinneetii waliin arku way yaa TPLF fallayyaan siinaa ciddu abaarsa seeniga cherchii dhaqee jiise siinaa balleessu igale ergamtuu intala Asaffaa Jaalataa takka nuti Asaffaa Jaalataatii wajji qabsoo goonee ammaas intala sikkutuu hin dandeenyu intala sikkutuu hin dandeenyu. Abbaawu ni jeefne ilmoon nun dibdu sigale abbaawu kararraa maysine ilmoon nun dibdu sun ergamtuma sigale akkanumatti hoottu weetiin ruumii keessa haaniituma hoggii akka farshoo dhuganii faa warra laallachu ni jira afaan Oromooti laal waa hedduu naasawan sigale hoggii farshoo dhugdi tana piip waan jaan takkaa jira so wahuma sanii fi weetiin ruumii kaatanii ati aangoowisi kennin achuma taa'ee jenni maaliif manguddoon tun nama shushukkuu feeti amma abiyyi amala manguddoon beeka daawwit ibsaa maal godheef michoo xiqqishee hurfoo takka jimmarraa fideef michoon sa'a 24 daawwituma shukkuumti bakka giinni wanna jee na wooteetuma daqiiquma lama numa rafa michoo nyaata inni nyaata sigale waa hedduu babbaqaysuun hin feetu beekta dubbii qololaa waatan jarra sigale amma tana intala maarree Jaalataa san ati wooma xaxaraydaati jaaniitu suwwaan irraa dubbatanii hin qabdu maa keessa hin jiru
sigale murtaddiin gartee musiibonni gurguddaan faranjoota san sigale warra gartee abiyyi wajji nyaachaa abiyyi si duuba jirra abiyyi si waliin jirra Itoophiyaan konsarnii taate no nuti Itoophiyaaf baay'ee konsarnii ta'u jirra Itoophiyaaf yaaddawaa jirra biititun biyya diigamuu taatu miti East Afrikaa tanaaf barbaachisaadha biyya tuqamuu taatu miti jala kanaan barbuloonatti micciiru jiranii manguddoon dhuufuun irraan cinne sun torbaan walgayii teessisiin jedha even dubbii fixaniiti maal qopheessan har'a waan haaraa gabbee bar already duru genocide qopheessan gaafa finfinneen marfamte finfinneen akkana taate waraanni Itoophiyaa waraanni Ameerikaa stand by ta'u jira jaansan gaazexanyoota nama 30 ol duru Jabuuti buusan siin jedha waan ajaa'ibaa dhageessaa bar yaa obboleessoo bar umrii yoo dheeratte bar umriin tu yoo si dheeratte wahuma ajaa'ibaa rabbi si dhageessa gaazexanyoota duru fuudhanii ichi buusan siin jedha qopheessanii namaas wayyaanee wajji gatuudhaaf duruu qopheessan siin jedha hoggi wayyaaneen xiqqoo hiixattee tumaas dhiyeessette miseensota isaan finfinnee keessa qopheessanii jira siin jedha sigale finfinnee keessa bumbum godha Ameerikaan kana sababsattee ummata kiyyaan baasa jettee daftee waraana nayixii jechuudha bar filima jalaa ba'een isinii mujjiran mai hiccitii gabbaateen isinii mujjira bar ummata kiyyaan protect godha jetteeti nayixi gaazexanyoota hunda qabattee fiddee xayyaaraan nayixi gaazexanyoota mootummaan Itoophiyaa quban qabdu jechuudha TPLF kachi keessa jiru nama fixu seenaa jechuudha miseensonni isaanii kachi keessa jiru nama fixu seenaa nama reefa kana waraabdi genocide jettee gallakkifte lallabi gaaboo girgiri lal bariyaa bari way kana hunda abiyyi dila isaan tarshira kana hunda wali qadaadan quba qaba siin jawaan si ajaa'ibsi taayeetu mala jarana maaliif jirtan jarana kun isin hin baasu numa jaan jantaaye bar nu tuffatanii jee barreef nu tuffatanii jee inni caljee laaluun sun obsuun gowwatti obsi sodaa fakkaataa jette Oromoon oggi mammare inni caljee laaluun sun waa takka quban qabu filima nuti qopheessine quban qabu gaazexanyoota nuti Jabuuti buusine quban qabu gartee akkatti nuti juntaa finfinnee keessa qopheessaa jirru quban qabu akkatti nuti juntaa achi as dhiibnee gartee saatalaayitiidhaan loojistikii waan adda addaatiin isaan gargaarree sii gale as dhiibaa hallayyaa keessa yaasaa fiddu jirru quban qabu jara namaaliif jirtan numa ja'an inni harka maratee taa'e ay obsakhe yaa obsakhe jee namichi way obsakhe gaazexanyoota fidanichi buusanii duru Jabuuti qopheessan gaazexanyoota si gale hoggii inni labsi yeroo muddamaa labsu hoggii isaan qophaawanii olola dura gadhiisan already duru qophaa'e innis reenjera isaa uffatee yaabachuu duru qophaa'e gaadaalachi rabbi fooyyee seeteeti duru qophaa'e hoggii isaan ichi olola gadhiisanii maayila hangana jirti wayyaaneen hangana jirti wayyaaneen maarree jirti jedhanii miseensota isaanii kan finfinnee keessaa kana tuttuquu eegalan state of emergency labsii yeroo muddamaa afaanuma qabatanii jechuudha asiinis duruu nu qabde meeshaa oofuun hin jirtu ifii wal keessa deemuun hin jiru boodarra maal jedhan isaanuma dheengadda biitti jeeqamte TPLF rabbi sodaadha yaa abaa rabbi sodaadha shanuma tana fuudhanii abaatti oliisanii bar yaa shanee rabbi sodaadha please finfinneen seenina ni kadhatanii bar way numa yaadaniif ummata Itoophiyaatiif way Itoophiyaaf numa yaaddawan finfinnee akka isin seentan isin hin hayyamnu finfinnee wayita Ameerikaati moota Awurooppaati hay isaanin nama hayyamaa seenuu fi ba'u finfinnee akka isin seentan hin hayyamnu finfinnee akka isin seentan fudhataman qabu
biyyuma dheengadda bakka finfinnee seenan maayila 20 jiran 40 jiran 15 jiran maal jaanii biiti girgirooyit lammii teenyaan keessaa bahaa jaanii hoggii mootummaan Itoophiyaa filima isaanii dhaamsuudhaaf labsii yeroo muddamaa labsu hay biiti nagaa qabdi maaliif labsii yeroo muddamaa labsitaa way abo bar abiyyi kuyya yaa bo abiyya bar muujizuma qudura rabbiiti rabbi gabbuusee baritu Afrikaa tana ta Itoophiyaa dhiisi lolli keenya Afrikaa addunyaa wajji Afrikumaan fu namuma ajaa'ibaa rabbi gaffite siigale hay abo biiti nagaa qabdi finfinneen nagaa qabdi maaliif labsii yeroo muddamaa labsita maaliif labsii yeroo muddamaa haa miseensonni isaanii akka isaan barbaadanii wal keessa socho'u meeshaa akka gaariitti exchange wal godhuu hin danda'u sigale afaan qabata hay labsii yeroo muddamaa maa labsite biitti nagaa qabdi hay aboo isinummaan dheengadda biitti nagaa hin qabduuti lammii teessaniin baqadhaan jenne bartanuma protect godhuuf labsine jeetumarraa use afaanuma laafaa tokko خناس درونو جلقرت يا قربا لال أبي أحمد جيتشون يا بليسو لا أما مال قده فيديو ساني مقالة رول جيتي جرى نوان أكنا ديسا هن أكنا جرتني لا لما أمباسادر بلو خسائب خيا سنيس وان أكنا قدو جرى أمباسادر يا ماماتو نيس خقويونا الدولين وجه سوا ولو وانا كان اقول جرا جيتي فيديو رول جيف ان ورانا تين دي موديما جي دمكا نغاساتي دمكا مكونن يوجه سوا اما انسان سلا دفنيت ابي جدي فما فيديو سن دوغوران تاتي is accident very sorry يا ابي جاني جلا خفنيمي اني بقى أنا ما بيزيدا ورانا جرا هاي دوبا ورانا دكاني نما إساوج إسا خدتمو دمك أنا جاسا خون دمشي دم مقدّا وانته مو مشي منستيراتين الرو والجرا جاهيو إسان دكان سيجله ميكم ما بدنجام أزما بيتشون كون كابن إجماع والإنجاني هيا ما إساني جنوما وكا إثيوبيا سيرندن دج يا ماما توم كي يمبر إني تول كيغا إسان على إثيوبيا خنمي إفتيغا إسالا فينفينة تناخيسة ديمي ويسكي أداداتا سيقالي دولار تكو مخيشة خاتي دكي انجوي قدو تريخان سيقالي اي ساقا منا أوروبا خانا خان قبنتي كو قويسي خانا خيسة ديمو ملي اي سجرقا بو أفريقيا خيسة ديمتي بشنن نمان تاني وجي قبسو والقبدني جي أما إنيشي تاية تلو رتاية تتي مال جاندمك آجي اتخوف لتاية لال نما تبا بيخوج أما خانا هولان كي يمال جام بيكم سلين كبو خدتون غرتي أمريكا تكمي دوبدا وي أمريكا نما غو كنا غوت مارو كنا غوت جاهور ما نوتي غوت جنو أمريكا ننديف CNN ننديس مار الجزيرة ننديس مار رجعون توري بلي لينشيچاس بي الجزيرة سرنكان CNN سرنكان أمريكا سرنكان بيتينيا دبرسينين كننو جي eenyuyyuufu sigale eenyuyyuufu kabajaa biyyatiyya dabarseen kennu dhumate dubbi sigale kanaa ol akkam goota gaa gootichi kana godhe akkana filimatti taphate filima kana wayii quba qabdani way anbar yeroo takka waa hoggina waa isinii mumata qabadda qabsoon teenya girrisaa bira kuttee qabsoon teenya qabalee keessaa baatee TPLF wajji qabsotti hin jirru TPLF abbichuun torbaan sadi qofa cabsee sigale qabsoon teenya addunyaa wajji Itoophiyaa miskiinnutun addunyaa wajji kame wallolte se jarri PP kunni maraateen jechuu tura arraas baate mokkam arra CNN nurra duulu jira bar New York Times nurra duulu jira bar Washington Post nurra duulu jira bar Star Tribune moomaali maqaan isaa kanaan nurra duulu jira bar gaazixaan addunyaan tunniin qaba jettu
Profeesar addunyaan tunniin qaba jet warra shirahii dhuubeef warra shirahii quubeef si galee kanaatu baraarra shira nurratti hidhee namni tokko taa'ee shira isaanii kana daaraa godhe si galee kan warra isaa wajji jiru keessa OPDO amma mootummaa naannoo Oromiyaa warra Oromiyaa bulchina juu keessa namatti keeta muratee baqatuuf irra taa'u jira. Inniif quban qabu nuti dhageenyee jirra qabu. Way. Yaabo idaan nama ogguma rakkatte beeyta si galee. Soosaniifu akkanaan isiniin jaa obboleeyyan kiyya abbichuun bahee mul'ate nuti abbichuu baafnee mul'ifne girro junta shane isinis maaruu fi gabrasiyoon yoo jiraatan baasaanu mul'isa nuti kunoo abbichuu baafnee mul'ifne miliyoona 11 keessanillee hin feenu dhiifadha garuu nuti miliyoona 20 piroomise isinii seenne isiniif kennina isiniif kennina baasaa mul'isaa so kanaan isiniin jaa baay'ee isin jaaladha isin kabaja yeroo dheertuun fudhadhee na fakkaatti nagaan naaf jiraadha kanuma sheer walii godha waan haarayaan hanga walitti deebinutti injifannoon taraayyaa ittisa biyyaati Itoophiyaan ni mooti dhugaan ni mooti insha Allah dandeettii rabbiitiin ni injifannaan isiniin jaa nagaa jiraadha